Makaba kanilma kanafuro kulkullu sadawa kayo tukot naman namin. Makaba kanilma kanafuro kulkullu sadawa kayo tukot naman namin. Makaba kanilma kanafuro kulkullu sadawa kayo tukot naman namin. Waka tukok kantaan. Makaba kanilma kanafuro kulkullu tamanni. Kabajamtootaaf jaallatamtoota amantaa ortodoksii tawaahidoo kan taatan akkasumas kiristaanni marti baga guyyaa sanbata kiristaanaatiin isin ga'e. Akkasumas baga ayyaana qulqulluu Mikaa'eliitiin isin ga'e isinin jedha. Amilee 12 baga qulqulluu Mikaa'eliin narraan isin ga'e. Maarree hundumaan keessa Waaqayyo gooftaan bakka jirtanitti sinaa eegu sinaa tiksu. Akka fedhaa fi yamma Waaqayyootti faaruu tokko faaruu qulqulluu Mikaa'elii ayyaana waggaa irraa ilaalchisee nan faarfadha. Obboloota koo kan biyya garaa garaa jirtanii kan isinitti dhaga'an homaa miti wanti hundumtiyyuu hin darba. Baga guyyaa sanbataa geessanii baga irraa Waaqayyo addunyaa dhiphataa ture kana keessa dabarsee har'aan nu ga'e. Egaan ayyaana har'aa sababeeffachuun qulqulluu Mikaa'el ati nu jaallatta kan jedhu faarfachuuf maqaa Abbaa Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sada Waaqayyoo tokkotti amanee haadha isaa qulqulleetti dubara Maariyaamitti amanee fannoo gooftaa koo Yesuus Kiristoos humna godhadhee nu faarfadha. Qulqulluu Mikaa'el ati nu jaallatta. Qulqulluu Mikaa'el ati nu jaallatta. Nama dhiibametu maqaa kee waammata. Inturusi dhiifama argata. Qulqulluu Mikaa'el ati nu jaallatta. Qulqulluu Mikaa'el ati nu jaallatta. Nama dhiibametu maqaa kee waammata. Inturusi dhiifama argata. Qulqulluu Mikaa'el ati nu jaallatta. Qulqulluu Mikaa'el ati nu jaallatta. Nama dhiibametu maqaa kee waammata. Inturusi dhiifama argata. Qulqulluu Mikaa'el ati nu jaallatta. Qulqulluu Mikaa'el ati nu jaallatta. Nama dhiibametu maqaa kee waammata. Inturusi dhiifama argata. Qulqulluu Mikaa'el hiriyoota koorraa. Qulqulluu Mikaa'el qofa adda ba'ee. Qulqulluu Mikaa'el bakka firri hin jirre. Qulqulluu Mikaa'el biyya ormaa taa'ee. Qulqulluu Mikaa'el dheenaan bari'u. Qulqulluu Mikaa'el natti dukkanaa'ee. Qulqulluu Mikaa'el eegumsa keessanii. Qulqulluu Mikaa'el jabaadhee nagee. Qulqulluu Mikaa'el ati nu jaallatta. Qulqulluu Mikaa'el ati nu jaallatta. Nama dhiibametu maqaa kee waammata. Inturusi dhiifama argata. Qulqulluu Mikaa'el warri na dhiphisan. Qulqulluu Mikaa'el natti baay'atanii. Qulqulluu Mikaa'el naannoo kumaarsuudhaan. Qulqulluu Mikaa'el natti geessanii. Qulqulluu Mikaa'el samiirraa dhufuu kee. Qulqulluu Mikaa'el ofirratti arganii. Qulqulluu Mikaa'el naasuu mo'amuudhaan. Qulqulluu Mikaa'el narraa taamsa'anii. Qulqulluu Mikaa'el ati nu jaallatta. Qulqulluu Mikaa'el ati nu jaallatta. Nama dhiibametu maqaa kee waammata. Inturusi dhiifama argata. Qulqulluu Mikaa'el imimmaan dhiphina. Qulqulluu Mikaa'el narraa deegameera. Qulqulluu Mikaa'el Mikaa'el maqaa kee. Qulqulluu Mikaa'el guddaa gammadeera. Qulqulluu Mikaa'el
atinu jalata qulqullu Mikaa'el atinu jalata nama dhiibametu maqaa kee waammata Antorosi ifama argata Mikaa'el ergamaan waaqaa atnu gargaari qomne kanamne Mikaa'el ergamaan waaqaa atnu gargaari qomne kanamne qomoon Yaaqoob Mikaa'el kan Israa'el Mikaa'el egloon isaanii Mikaa'el kan gargaarani Mikaa'el jaalala nuuf kenna keenya yaa Mikaa'el abbaa keenya jaalala nuuf kenna keenya yaa Mikaa'el abbaa keenya Mikaa'el ergamaan waaqaa atnu gargaari qomne kanamne wayyaan kee ifa Mikaa'el fuulli kee warqee Mikaa'el aangoo qabeessa Mikaa'el garaa laafessa Mikaa'el jaalala nuuf kenna keenya yaa Mikaa'el abbaa keenya jaalala nuuf kenna keenya yaa Mikaa'el abbaa keenya Mikaa'el ergamaan waaqaa atnu gargaari qomne kanamne Mikaa'el ergamaan waaqaa atnu gargaari qomne kanamne Amen.